صلوات الله وسلام وبارك يا والي على خير الخلق محمد يا أشرف المرسلين صاحب الشفاعة الكبرى في يوم الأهوال. أخلاق أجاري حلا أمل أجاري أخلاق أجاري قبيتنا كيستي كراها لا في أمل بريدة اتين هرن ولإخدامنا قبيتنا كيستي أخلاق بريدة رسول ربي صلى الله عليه وسلم في حالا أمل فكين يتخين يرى وليادة شفنا فدي ربيتين قبيتنا كيستي على في أمل تلورا علماء دبسني سنف إهيسنا أخلاق أجاري أخلاق أجاري حالا أمل أجاري صلوات الله وسلام وبارك يا والي على خير الخلق محمد يا أشرف المرسلين صاحب الشفاعة الكبرى في يوم الأهوال. أبا ورا في هذا ورا لك الحمد ربي أرجو مكيتيني نبدا افتديني رحمتك تيني لك الحمد ربي أرجو مكيتيني نبدا افتديني رحمتك تيني. islaamummaan seeraa fi heera akkaataa ilmi namaa cufti ittiin jiraatu lafa kaa'ee jira. Wanti rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam hambisan takkallee hin jiru. Waan silaa nuti beekuu qabnu kan Rabbi irraa itti kenname takkallee osoo irraa hin hambisiin nuun gahan. Kana keessaa inni tokko waa'ee bultii jaarrachuuti. Bultii jaarrachuun islaamummaa keessatti iddoo guddaa qaba. Dhimma kana ilmi namaa haala salphaan akka hin ilaalle rasuulli sallallahu alaihi wasallam haala gaariin nu barsiisanii jiru. Bultii jaarrachuudhaaf ammoo namoota jajjabaa lamatu barbaachisa. Namoonni kunneen erga gara bultii seenanii booda jaarsaa fi jaartii yookiin ammoo abbaa warraa fi haadha warraa waliif ta'an. Nuti sagantaa keenya kanarraa kana keessatti bultii jaarrachuu irraa kaasnee dhimmoota muraasa waliin ilaaluuf yaalla. Bultii jaarrachuun tasgabbii namaaf kenna. Kanaaf warri lamaan jaalalaan wal kabajuun wal gargaaruun walii galuu fi wal danda'uudhaan waliin jiraachuu danda'an. Dhimmi kun garuu fiinxabahuu kan danda'u jalqabumaa yoo bultiin tun haala islaamummaa irratti ijaaramtee fi yoo karaa islaamummaa irra jiraatte qofa. Rabbiin quraana keessatti waa'ee bultii tana haala ajaa'ibaatiin akkanatti ibse. Suuratul Ruum aayata 20 irratti. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Mallattoolee isaa keessaa haadha warra keessanii isiniif uumuudha akka wajjin raftaniif akkasumas jaalala qulqulluu fi rahmata onnee teessan lamaan jidduu kaaye nama qalbii qabuuf tana keessa mallattoo guddaatu jira nuun ja'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Bultii walitti dhufeenya qalbii lamaati. Rabbiin qalbii lamaan tana walitti fidee jaalalaa fi rahmataan akka waliin jiraatan godhe. Haa ta'u malee jaalalaa fi rahmata kana qabaachuudhaaf dirqamatti bultiin tun bultii islaamummaa irratti bu'uureeffamte ta'uu qabdi. Kun ammoo gaafuma jalqaba haadha warraa yookiin ammoo abbaa warraa filannoo if eeggannoo godhuu qabna. Dhiirri tokko haadha warraa fuudhuu yoo barbaade dura irratti filannoo isaa haala gaariin xiyyeeffatee ilaaluu qaba. Haalaa fi amala ammaan tana shamarran hedduu mul'isaniin sossobamuu hin qabu. Xiyyeeffannaan isaa kan jalqabaa akhlaaqa isii kan islaamummaan bocame ta'uu qaba. Namni intala akhlaaqa islaamummaa qabdu fuudhe bultii gammachuu jiraachuu danda'a. Kana waan ta'eef xiyyeeffannaa isaa guutumaan guututti bareedina qabeenyaa fi sanyii isii qofa irratti godhuu hin qabu. Kana yoo jennu bareedina intalaatiif bakka kennuu hin qabu jechuu miti. Intala takka yoo fuudhu bareedina isii qofa irratti xiyyeeffachuu hin qabu jechuudha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkana jedhan dubartii waan afuriif fuudhamti. Bareedina isiitiif, sanyii isiitiif, qabeenya isiitiif akkasumas amantii isiitiif. Isii amantii qabdu san filadhaa yoo hin taane khasaaruu dandeessan. Hadiisa kana Bukhaarii fi Musliimiitu gabaase. Bakka kanatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ta amantii qabdu akka caalchifannoo nu akeekan malee isaan hafan xiyyeeffannaa harkachuu hin qaban jechuu isaaniiti miti. Hadiisa biraatiinis Abu Hurayraa radiyallahu anhu akkana jedheenuuf gabaase. Yeroo takka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam irra caaltuun dubartiidhaa tamii ja'amanii gaafatamnaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam wayta deebisan yoo ijaan laalan tasi gammachiiftu. Wayta waa ajajju kan ajajasiif guutu
qabeenya isaarrattis ta'e lubbuu isiirrattis waan inni jibbu kan hin daleynee jaanii deebisan rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Dubartiin hadiisa kana keessatti ibsamte tun bultii takkaaf akkaan barbaachistu akka taate dubbatan. Wayita ilaaltu kan si gammachiistu jechuun intalti ati fuutu tun tasitti bareeddu ta'uu akka qabdu akeeka. Kan isaaf ajajamtu waan inni jibbu hojjechuu irraa kan of eegdu jechuun ammoo akhlaaqni isii kan islaamummaa irratti hundaa'e ta'uu akka qabu nu akeeka. Kanaafuu dhiirri intala fuudhuuf qophaa'u tokko akhlaaqi isii xiyyeeffannaa keessa galchuu akka qabu rasuulli ajajan. Gama biraatiinis intalti wayita gamee heerumaa dhuftu dirqamsiifamuu hin qabdu. Maatiin isii nama isiin hin feenetti akka heerumtu dirqamsiisuu hin qaban. Haa ta'u malee gorsa abbaa fi haadha isii fudhachuu qabdi. Isaan jiruu fi jireenya keessatti muuxannoo hedduu argatanii jiran. Intala isaaniitiifis waanuma gaarii hawwan. Garuu intala isaanii tana dirqamsiisanii gama bultii galchuun barbaachisaa miti. Akka Imaamuun Bukhaariin gabaasetti dubartiin takka tan Alkansaa binti Kidaam jedhamtu gara Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam dhuftee akkana jette. Abbaan kiyya ilma obboleessa isaatti na heerumsiise. Ani ammoo bultii tana hin jaalanne jette. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan abbaan keessi ajaje fudhadhu jedhaniin. Ani waan abbaan kiyya jedhe kana fudhatuu hin barbaadu jette. Rasuullis heerumni kun hin ta'u deemii nama ofii keetii barbaaddu filadhu jedhaniin. Kana booda isiinis deebistee waan abbaan kiyya naa filatte anis fudhadhee jira. Garuu wanti dhufee himadheef abbootiin keenya heeruma irratti nu dirqamsiisuu akka hin dandeenye mirkaneessuu fi dubartoota birootiifis akka barumsa ta'uuf kana godhee jette. Islaamummaan bultii dirqamaan jaaramu hin hayyamu. Bultiin Islaamaa waliigaltee fi walfadhinnaa irratti kan hundooyte ta'uu qabdi. Kanaaf Islaamummaan filannoo dubartiitiifis bakka kenne. Akkuma dhiirri intala isatti bareeddu laalee filatee fuudhuu danda'utti intaltinis waan isiidhaaf malu kan itti amantu kan jireenya boruutiifis isii mijjaahu filachuu akka dandeessu karaa kaa'eef. Namni isii fuudhuuf dhufee gaafate sun yoo nama isiin hin fadhin ta'e irraa fagaachuutu khayrii isiif qaba. Yoo jaalalli hin jiraanne wal kabajuu dhabuutu dhufa. Yoo waliin kabajne ammoo bultii fi jibbuutu itti aana. Bultii fi tana jibbinaan ammoo gama alaa laaluu waan hin oolamne. Ala laaluun jiraannaan haraama hojjechuun hin hafu. Kun ammoo khasaaraa guddaadha. Mee seenaa takka isinitti haa himnu. Bariiraa jedhamti. Gabrittii Utbaa ibn Abul Habiiti. Isin gabrittii waan taateef waan isiidhaaf malu filatuu hin dandeettu. Kanaaf Utbaan gabrichuma akka isii kan ta'e mugeessitti akka heerumtu godhe. Osoo silaa bilisa taatee bultii tana hin fudhattu ture. Eegasii haati teenya Aishaan radiyallahu anha dhimma kun waan garaa isii nyaateef mallaqaan bittee isii bilisoomsite. Akkuma bilisa baatee waa hundaa dursitee abbaa warraa isii ofirraa hiiksisuuf kaate. Isatti dhaqxee na hiiki jetteen. Inni isii akkaan waan jaalatuuf hiikuu hin barbaanne. Kanaaf akka isuma wajji jiraattu faana deemaa booyaa kadhate. Isiin garuu ni didde. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhimmi kun garaa isaan nyaate. Jidduu isaanii bu'anii araarsuu fedhan. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam bariiraadhaan akkana jaan. Maaliif isatti hin deebine jaanii gaafatan. Isiinis yaa ergamaa Rabbi akkaan isa wajjin jiraadhuuf na dirqamsiisaa jirtammoo jettee gaafiin deebifteef. Lakkii an bakka isaa bu'eetumaan si kadhachutti jiraa ja'aniin. Isiinis deebitee ani fedhii isaa hin qabu jetteen. Eegasii fedhiin isii dhabamnaan irraa hiikamte. Walumaa galattuu fuudhaa fi heerumti fedhinnaa intalaa irratti osoo hin hundaa'in godhamtu cufti isaatu rakkoo qabaatu akka danda'u seenaa kanarraa hubachuu dandeenya. Namni waan hin jaalanne tokko dirqamsiifamee raawwate umrii isaa guutuu waan san jibbaa akka jiraatu beekuun dirqama. Intala takka sanyii isii jaalatteef yookiin ammoo bareedina isiitiif jecha yoo fuute rakkoon akkanaa akkasii mudatuu danda'u beekuun dirqama. Kanaaf abbaa warraa filachuu irratti fedhiin shamarraniitis eegamuu akka qabu hadiisa kanarraa hubachuu dandeenya. Guduunfaan dubbii tanaa akkana. Namni cuftinuu fuudhaa fi heerumni yookiin ammoo bultii jaarrachuun rahmata Rabbiirraa nuuf kenname akka ta'e beekuu qabna. Intalti nuti fuunus ta'e dhiirri nuti itti heerumnu nama nuti feenu ta'uu qaba. Dhiirri tokko yoo intala fuudhuu barbaade iimaana isiin qabdurratti xiyyeeffachuudhaan qabeenya bareedinaa fi sanyii isii filatee fuudhuu qaba. Malee bareedina isii irratti yookiin ammoo sanyii fi qabeenya isii irratti hundaa'ee fuudhuu hin qabu. Imaana isiitiif jecha intala yoo ilaaltu sin gammachiisne fuudhuun yookiin ammoo waan maatiin isii dirqamsiiseef dhiira isii hin gammachiisnetti heerumuun bu'aa isaa irraa miidhaa isaatu caala. Kanaafuu dhiirrii fi dubartiin hanga ammaa bultii hin ijaaratin filannoon isaanii kan ilaalchatti isaan gammachiisu, kan nama biratti isaan hin qaanfachiisne, kan yeroo namni isaaniif argumataa ol isaan qabachiisu ta'uu qaba. Bultii ijaarrachuun dura dhimma ulfaataa tokkotu jira. Cidha, gabbara, maharii, uwwisaa fi kan kana fakkaatan.
ammaan tana wanti dardaraa fi dubra fuudharraa if duuba hambisee akka isaan fuudha sodaatan godhaa jiru keessaa kun rakkoo guddaadha. Aruuzni amma raawwatamaa jiru akkaataa seera islaamaa keessaa bahutti jira. Kanaafuu bultii ijaarrachuun dura dhimma kana irratti if eeggannoo godhuun barbaachisaadha. Dhiirri tokko tokko qabeenyaan qaba je'ee waan qabu hunda dhangalaasee cidha godha. Gariin ammoo waanuma hin qabneen namaanii wal qixxaawa je'ee liqeeffatee rakkoo hamaa keessa seena. Kun hundinuu akhlaaqa islaamummaatii miti. Dhugaadha guyyaan cidhaa guyyaa cidhaati. Guyyoota kaawwan irraa adda waan ta'eef waan isaaf barbaachisu hunda godhuun barbaachisaadha. Garuu dallee islaamummaa keessaa bahuu hin qabu. Hanga humna teenyaatiin akka israafan taanetti waan aruuzaaf ta'u qopheessuun mirga keenya. Israafni jiraannaan akkasumas wantoota haraamaatiif karaa bannaan rakkoo hamaa keessa jirraa jechuudha. Nama biraatiin mahriin yookiin ulaagaan shamarran tokko tokko nama sodaachisa. Gariin intalaa fooqii barbaaddi. Gariin ammoo makiinaa barbaaddi. Inumaa ammaan tana muraasa yoo taate malee intala imaana dhiiraa filattee heerumtu arguun ulfaataa ta'utti jira. Akkuma dhiirri bareedina qofa irratti xiyyeeffataa jiru, intaltis qabeenya qofa irratti xiyyeeffatu jirti. Islaamummaan akkas nun barsiisne. Nuti lachuu dallawa islaamummaa keessa jiraachuu qabna. Wayita aruuzaaf baasii baasnus ta'e, wayita maharii fudhannu adaba islaamummaa eeguun dirqama ta'uu qaba. Bultii ijaarrachaa jirra malee dalagaa daldalaa rakkan jirre beekuun barbaachisaadha. Arraaf seenaa ajaa'ibaa tawwaa'ee maharii fudhachuu irratti bara sahaabotaa keessa mudateerraa waliif dhaamnee qophii teenya goolabna. Dubartii Madiinaa keessatti argamtu keessaa kan haalaa fi amala jabinaa fi hayyummaaf filatamtu dubartii ajaa'ibaa takkatu jira. Dubartiin tun namoota hedduu fakkeenya ta'uu dandeetti. Maqaan isii Ummu Sulaym binti Milhaan jedhamti. Isiin warraan Saaraa irraa jalqaba irratti nama Maalik bin Nadr jedhamutti heerumte. Isaafis ilma tokko deettee jirti. Ilmi isii kunis sahaabaa beekamaadha. Anas ibn Malik jedhama. Osuma wajji jiraatan yeroo muraasa booda isiin islaamummaa qabatte. Sababa kanaaf abbaan warraa isii hedduu dallanee dhiisee biraa deeme. Isiinis ilma ofii kan ganna 10 qabattee jiruu isii haarawatan islaamummaa keessaa jiraatu jalqabde. Jiraattota Madiinaa keessaa dargaggeessi bareedaan dureessi akkasuma jajjabaa namaa ta'e keessaa Abuu Xalahaa namni jedhamu gaa'elaaf isii gaafate. Abuu Xalahaan dargaggeessa shamarran magaalaa Madiinaatiin hedduu jaalatamu keessaa isa tokko. Sababa kanaaf Abuu Xalahaan ni boona ture. Intala fedhees akka fuudhuu danda'u yaadaa ture. Kanaaf jecha Ummu Sulaym akka isatti heerumtu gaafate. Garuu Ummu Sulaym gaafii gaa'ela kanaa hin fudhadhu jettee didde. Yaa Abuu Xalahaa, muka harkuma keetiin boca itti gootee yoo gabbartu xiqquma isii hin qaanfattu jette itti aansite. Bakka kanatti Abuu Xalahaan hedduu dallane. Yoo itti heerumte qabeenya guddaa bifa mahriitiin akka kennuuf waadaa seeneef. Ummu Sulaym garuu deebistee akkana jetteen. Yaa Abuu Xalahaa, nama akka keetiitti hin heerumu jechuun namatti ulfaata. Garuu ati mushrika, ani ammoo muslima. Kanaaf nama muslimaa tokkoof mushrikatti heerumuun hin hayyamamu. Haa ta'u malee yoo islaamummaa fudhatte sitti heeruma. Islaamummaa fudhachuu keetis akka mahriititti siif lakkaayaa jetteen. Abuu Xalahaan guyyaa itti aanu qabeenya guddaa qabatee ammaas sossobuuf deebi'ee dhufe. Garuu Ummu Sulaym nama laafaa hin turre. Ammaas dubbii ifii irratti jabaattee dhaabbatte. Yeroo xumuraatiif gaafii takka gaafatte. Yaa Abuu Xalahaa, muka ifumaa boccee gabbartu kana osoo ibiddatti qabde akka gubatu ni beektaa jetteen. Yeroo kana Abuu Xalahaan ni rifate. Xiinxalee yoo laalu wanti inni gabbaru waan faayidaa hin qabne akka ta'e hubate. Bakkuma sanitti laa ilaaha illallah je'ee shahadaa qabate. Kana booda Ummu Sulaym gaafii isaa qeebaltee itti heerumuu murteessite. Ilma ishee Anas waan ta'e nikaa akka godhuuf goote. Kana booda Abuu Xalahaa wajjin jireenya gaarii jiraatte. Kanaafuu obboleewwan keenya shamarran wanti filachuu qabnu bareedina, qabeenya, jabinaa fi sanyii qofa ta'uu hin qabu. Xiyyeeffannaan keenya ol aanaan imaana ta'uu qaba. Inshaallah torbaan ammoo bultii fuudhaaf heeruma boodaa irraa waliif dhaamna. Diinii Rabbiin nuuf erge kanaafuu fudhanne. Ofiif nuuf filate kanaafuu jaallanne. Ragaa jaaloo quraana qabanne. Funyoo shahdatayniiti walitti hidhamne. Bu'aan nuti islaama ta'uudhaan arganne. Fuulduratti dubbanna yoon umrii nuu kenne. Yoo Rabbiin nuun fedhe jechuu baallamanne. Ammaaf ergaa biraa tachi tarkaanfanne. Yoo wal dhaggeeffanne gurra qalbiitiin nu badaa.